الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي السلام عليه. رواه البخاري ومسلم بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بكلمة، نعم، إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله. قبتي ندبت دبيتك دبي قرتي إني دنتار أمني أما ولالا جاهلا أما بيخاته أدو دبيتك ميزان الرنكين دبت من سخط الله تربي دلن جتشتك دبت جتش ربي دلن سيسو خيني قرتي جاب ميزان الرنكايو جتش جوخنا الرنكاين وان دبتو إمبير ويتقرتي ميرا خيسا قلي ويتوان أدى قرتي را دبتو جتش قرتي خالق إسا دلن سيسو جتشخن أدون دبن ندور قرتي ربي سبحانه وتعالى فدم فدو شريعة مال جتي ميزان الرؤدون كيني لا يتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا كدنتر كم تهوي به في النار إبدا جهنم تسير أبعد ما بين المشرق والمغرب أنقبها في دين الدفقو. إذن فعلى المسلم أن يحذر المعاصي. نمني مسلماتك دليل رافقاتشو قبا بدير رافقاتشو قبا فإن لبو إسار رافقاتشو قبا بدار رافقاتشو قبا. إن العبد لا يتكلم بكلمة جتشتو كدبت جتش لما سديمي وان جتشتو كوتي خمدو بچو جرو كلمة جتشتو قف رجلا كان أو امرأة ديرته دبرتيته أبا فدته. إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله جتش قرتي خالق إساد اللذيذ يعني كلمة قبيحة جتش فكوتا جتش دير ربي خيست قرتي ربي اندل اللذيذ جتش خالق إساء آرس خيني دنتار رانكمني. إذا كانت كلمة جتشتكو جهنم كيس يوخس دبر ستاد كلمان تك تأتي أدويان ندبتو تأتي أدو تيان نما خفلچيسوف جتو غوسا نما تك غمچيسوف جتو علم غندخيتي غمچيسوف جتو وراتي ديغرو إسان غرتي غمچيسوف جتو جهنم تيوسي خچيفته جتشتو جتش لما سديمي خبويا غوتو جتش تربة سدي كودن الرؤول أكم. فكيف لو قتل جتشتوكو يوغرتي جهنمي كسدر بوتاتي يو نما جيسي كم يو زنا غودي أكم خغرتي ربي سبحانه وتعالى ولا تقربوا الزنا إنان ولا تقربوا جمال زنا غودينا الجنة. أجب كيف يفهم هؤلاء أكمي فهما أكمي هبتا. ولا تقل لهما أف جتو ما جتو هذا في أباخ أف جهيني إيغا أف جهيني سنجان أو من باب لولا سني ولهمتو. ولا تقربوا الزنا أسباب زنا تندياتنا أسباب زنا إجالالو نغجو مال غما غمن أوياتي خافتو دلهن خخراراتي في خقبكيو تقربوا إلى الزنا سنشفتي زنا توبه زنا توبه. ولا تقربوا الزنا يجب كلاونا أسباب الزنا رافقات. فكيف لو سرق يو هاتيو يو أن ما هاتيو أو شرب الخمر تايو فرشو دقيو أو أشرك أو كفر أما شركي دلقي أما ربي كفره أما هو سب الله ربي إن أرب سي أما رسولا إن أرب سي فكيف إيسا جهنم كم سينا جتشتكو يو جهنم إيسا دبر سي. Fakayfa man sabba Allah, nama Rabbiin arrabse akkam? Nama Rasuulaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa sahihaa, hadiisa karaa lamaati jee yoo akkam? Hadiisa warra Naayiroobiiti, sheekota Naayiroobii tana oofu. Hadiisni da'iifa moo sahiha dura beeyte? Laa ta'arif sanadan beeytu, eenyu odeeyseen beeytu. Oo kana hin dhageenye nuti biyyattu alaasuma ofirraa odeessanii. Ee, ati hin dhageenye aba. Akka dhageessu miila cabsii taa'ii baradhu, akka dhageessu taa'ii baradhu, hogguu san gartee deebisi. Oo tana waan fudhannu boo nuti tanan qeeballu. Kofoo ol cabsi, lakkii moo kofoo maal ol cabsinaame, tanan fudhannu dhiisi. Gaarraa faashin ammoo kofoon yoo chitti oli murre gartee sneaker gartee kofoon gartee koomee kunnaan sheeka baddee barja hin fudhadhu, tanan dhageenyu dhiisi. Saahibuhu finnaar, wani Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jeefsan, nama gartee kofoon isaa koomee gad dabarte, saahibuhu finnaar. Idan kun cufti kalimaa takka tagartee inni hadiisa Rasuulaa inkaare min nawaaqid islaam keessa akka jirtu beeyta. Idan jecha kee waan jettutti yaadi, waan hin taane dubbatin, waan dalagaa ta'en tahin ittiin seenin, khiyaasatan diin Rabbii irratti, diin Rabbii irratti. Idan duuba jechi tokko gartee Rabbiin dallansiisee jahannamitti eegasi darbee, fakayfa man sabba abaahu aw ummahu? Nama abbaasaa arrabsu, haadha arrabsu akkam? Ka haadhan fiigu yoo isiin gartee waan barcaan kennineef itti fiigu akkam? Orraadhis ififuu haraaraan nu jira. Yeroo haraaraa saniin ilmaa tiyya fiigee dhawee jira yoo fedhes. Uzriin isaa haraaraa. Hada musiiba. Maal jennaan waan barcaan ukkannuu didde. Haydeem dalagan dhufa. Maan dalagan? Caccabtee wanni teessuuf maal? Deem dalagan dhuka dhiiraatti. Masgiidan beeytu, diin barachuun beeytu, waa takkan beeytu, teesseetuma gartee ayyoo teetirra gartee dhiirummaa ta'e garsiisu. وهذا مصيبة، أين التربية؟ إذن إن العبد ليتكلم بكلمة ما يتبين، jecha tokko dubbata، ما يتبين jechi kun gaarii moo gaarii miti, jechi kun miizaana shari'aatti maal jaa. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ما يتلفظ، jechi ati dubbatte raqiibii fi atiidii sirra jira, kaameeraa sirra jira, CCTV sirra jira, khaliqni si arka. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Warra viidiyoos sagalee teetis viidiyoos walirra kaasuu jira ba gaafa qiyaamaa edit godhaniiti sitti as baasan. هذا ما لدي عتيد yoo sin jee, kunoo lakki beey magan tanan goon ni qaada. Ilmi namaa hin dandeessu. Ilmi namaa akkuma duniyaa irra baretti awooti waan akkanaan goone deemoon goonani baminim taamne beey magan hin goone tan makluuqa rabban fuula Rabbii dura dhaabbatee ربنا ما كنا مشركين wii dandeessu. Ilma namaa lakkii nuti takka bar warra shirkii lafa balleeyse, warra gartee Rabbi cinaa dhagaa gabbaruun, muka gabbaruun shirkii lafa balleeyseetu fuula Rabbii dura dhaabbatee ربنا ما كنا مشركين beey magan takkaa nuti siqqin teessineen beeku. Duuba ilma namaa akkanaa kana dandeeysaa. Idan gaafa qiyaamaa maleeykaan galmee fiddee jala deemti, abbaa galmee qabattee jala deemti. UN deeytee isee UN interview deeytee galmee ta'e fidanii dhab godhanii achirra kaayanii kottaa isii jaa. Akkamiin baatee, akkamiin dhuftee, minaamin khalaas ganda cufa fixxee, maal gootee, kaan ajjeeftee, kaan dhabama gootee, kan lafa keessa akkasuma kusimi dafqitee hanga dafqituus interviewma si godhan. Interview qabrii kam si godhan yatta bareedee tuukuttee. Idan duuba ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kana cufa wayta inni galmee isaa fiddee malaayikaan wayta inni gartee tanan goone boon. Daa'ima ganaan hin goone sana. Wayitaati jette kunoo haadhaa maal ladayya atiid. Kunoo kunanaa gaafa kanaa sagalee kunoo gaafa kanaa fooqii jala waan goote hin beektu. Ammaa fooqii qafiiraa siin jaa, ammaa fooqii Abdulhaliim siin jaa, achi jalatti waan goote yoo kunoo abbaa footoon sagaleen teetis kunoo obboleessoo maali haadal kitaabi jedhuuba. Maali haadal kitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Maaluma kitaabni kanaa kan waan xiqqoo nuti taphaaffaa jenne barcaa irratti tanallee numa katabaa. Onurraa dhiisi. Sirraa dhiisnaaf. Idan Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha waan jette Rasuulaan salawaatu rabbi salaamu alayhi dubartiin ni hinaafti, ghiira waan jaama hinaaffaa. Safiyyaan xiqqoo gabaabdu maaluma ati intala gabaabduu tana agartee akkana akkana ejjettaa, Safiyyaa gabaabduu gabaabina dhugaa gabaabduu hanganuma jette hi jeen Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi jechi kee kun osoo bahara keessa dhab godhanii bahara gartee bifaa fi shurufkaa jijjiiru. Shuf naafi ati yoo ka guyyaa kana guutuu kana goggogaa aboo kiyyaa sana kiyyaa lafee sana wayuma inni irra siin jee yoon sitti himee gaasiri keessan dhiini danfaan san si ka'aa sodaadha malee silaa waa hedduu sitti itti kaaftee ammaa itti kaaftee maaltu hafe karuma hospitaalaatiin deemuu malee wanni hafe jiru. Aboo naa himi kaa lakki lakki dhiisi dhaabu xiqqoomee tasgabbaa'ii miira keessan seeninii naa booda sii asrii booda waliin deebine azaana salaannee salaattaniitti deebitan. Idan duuba ni eegala guyyaa kana guutuu dalagaan qabu maaltu haari'a ahoo kam jaan gandi waarree maal jaan gosti warra waarree maal jette warri siyaasaa maal jee warri biyyaa maal jee maarree maal jee. Yaa akhii laa tushghil nafsaka bimaa laa yaanii, waan faayidaa hin qabneen busy hin godhin. Ammaa dalagadhu, ammaa qara'i, ammaa agartee zikrii godhi. Abbaa zikrii ati gootuutu afdal. Subhaan Allah wa bihamdihi subhaan Allah al-azim osoo jettee guyyattu 100 dilii tee osoo gartee jihaada irraa dheeysite Rabbiin dilii tee gartee siif dhiisaa jechuudha. Maa zikrii arraba kee kana maa zikriin barsiif, arraba kee kana kalimaa gaggaarii dubbachuu maan barsiif, maan barsiif? Teeyseetuma oduu talaantaluu nama gartee laalladhu hiya qasiira maaluma tana intala gabaabduu tana dubbatte. Amma duuba zamana kana dur gartee dubartii taa'ee hamakkanaa kana oofaa miti, amma dhiiratti irraa hamtu alaksu bilaks faallaa isaa turre oola. Gosa warra amaluut akkana, nu maareen akkana, nuti warra akkanaati, nuti gosa gartee mootiiti. Yaa akhi, gosa mootii gosti teenya akkana, intalti gosa teenyaa nama jalaa sokkuun beeytu tana dhawaa oolaa bar guyyaa dalagaan qabu bar. Aboo faatihaa sirri qara himee taa'e mataa nu nyaatini hay. Idan duuba waan jeen Rasuulli jechi ati jette kun silaamma jechi gartee Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha jette san bahara yoo balleeyse jechi keenya yoo ganda guutuu balleessu yoo addunyaa guutuu yaa balleessu tanuti irra oolu kalimaa takka ta isin jette naafi ati kalimaa dhibba meeqa jenna guyyatti khasaaraa jechuudha. هذا هو المصيبة. إذن كلمات كان نمني تكو إسلام ما خيسا بها، كلمات كان نمني تكو إسلام ما سير. ولقد قالوا كلمة الكفر جي ربي سبحانه وتعالى جتش كفر جان تكو تكو جايتو تناف رسولي صلوات ربي السلام عليه مال جي قافك يا ما نما قرتي أفاجي أتدرون من المفلس جي deegaa namaa miskiina namaa beeytu hoy eeni beeynaami miskiinni hoyya nama qarshii hin qabne, doolaara hin qabne, mana meeshaa manaa hin qabne, mana hin qabne akkasin beeynaami. Sahaabaaleen akkasin deebisteef awoo wali qabeeti jarana miskiina namaa beeytan jennaan eeni beeyna nama diinaara hin qabne, nama dirhama hin qabne, nama maallaqa hin qabne miskiin dhugumma naaf yatuu nu gaafatan namni gartee miskiinni nama gartee maallaqa hin qabne, nama gartee hawaalaan isan beeyne. Oo hawaalaan si beeyti zamana san hin dhaqqabnee barisin zamana yoo gartee intala kadhattee hawaalaan si beeyti hiree qabdaa hireen ta fuudhaa yeroo maali. Maabara hiree keessaa warra alaati, warra gartee balaa warri deemu, ka intala gartee gurbaa dalagatu gartee dhorkatu, ka intala mindaa isiichi deemanichi oofanii nyaachuuf, mindaa isii nyaachuuf haa ta'e dulloomsanii gartee amata 40 echisiisan. Oduma af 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 jedhanii gartee dulloomsan. Gizee takka dhalte qorrofooyte kuttu, maasalaam, ka fiiga isiin dhaqabu ah awala taphatanii wayatti quba isii nyaachaa oolta. Yooma yahudu gaalii walaa yedee khalaas musiibaa. Idan duuba, atadruuna man ilmuflis? Deega miskiina namaa beeytanii jennaani, hay almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar jedha. Kan nu biratti miskiina jechuun nama diinaara dirhama hin qabne sanii jeen. Man yaati yawma alqiyaamaa bihasanaatiin kaljibaal jee. Riwaayaa biraatti gaarii dalagaa hasanaa inni dalagate, gaarii inni dalagate gaara geessu, salaatarraa, soomanarraa, sadaqaarraa, hajjiirraa, madrasaa jaaruun, nama barsiisuun, khutubaa godhuun, maal godhuun, oofiga hasanaa isaa walii qabu. Washatama haadha, kana ni arrabsa. Wadaraba haadha, kana ni dhawa. Wasafaka dama haadha, kana dhiiga isaa gannaqa. Kana gosa guutuu arrabsa, gosa hattu, kutaa hata, kutaa gartee kanaa, kutaa hattu, kutaa baalagee, gosa namaa kana guutuu arrabsitee, gaafa kaan gizma soomanni dhiyaate, aboo gaafoo inaa lillahi, afoo inaa lillahi, deem baadiyyaa cufa dhaqii, an akkanatti gosa ta'e sana arrabse, dhiifama naa godha jechuu hin dandeessaa. Ganda guutuu kaanni rafaa, gizeeti dhiifameettuu kaanni rafaa, kaan ooyiruu jira. Mee akkam taata? Mee gaafa qiyaamaa akkam taata? Idan duuba kanarraa hasanaa isaanii fuudhan, kanarraa isni fuudhan. Salfii dhaabbatan boo, akka gartee nama salfii dhaabbatee sukkara fudhatu, gartee biyya teenyatti zeeta gartee nama fudhatu, qabale sukkara nama fudhatu, salfii dhaabanii, salfiin tun ila agamas dhaabbattu. Hasanaa gaarii isaa kanarraa isqicaniif, kanarraa isqicaniif. Ati yoo maal si godhe? Ani maallaqa kiyya narraa nyaate. Ati yoo maal si godhe? Dhiiga kiyya gannaqe. Ati yoo maal si godhe? Na ajjeese. Ati yoo maal si godhe? Horii kiyya nyaate. Irraa guuranii waan inni fide cufa hiranii fixanii, salfiin hin dhiyaattu. Inni waan inni fide fixe. Awoogaa gurbaan fixe, irraa maal isinii goonare? Lakki, nuti irraa nu fuudhe. Dilii isaanii fuudhee isarra fe'ee, faxuriya finnaar. هذا هو المصيبة. إذن الكلمة جتش غارين، كلمات طيبان جتش غارين. mee ati nama gartee dallanee si fiigee dhufu, mee waan gaarii jee cuma akkas goota, waan bareedduu dubbadhu. Ka sadaqaa si kadhatu, mee qawlun ma'ruuf, qawlun ma'ruuf min sadaqatin yatba'uhaa aza, jecha gaarii jeen rabbi waliin waa kannu jeen. Hagarii hadhaa sitti ergalle miskiin waa si boo sii kannee maal wajjin kannaami askanni yoo siin jee, waan qabdu kanniif dubbiin hin jirtu. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.